immoo viidiyoo biraatiin isinii dhufeetii jira. Viidiyoon har'a qabadhee dhufee akkuma beekamu kan sooshaal miidiyaa kanarratti torbee kana baay'ee wanta nama gaddisiisuu fi waan sammuu namaatiif hin tolle waan ijji namaa hin argine argaati jirra. Akkasuma obboleettii keenya Liibanoon yookiin Beerut keessatti Arabaan guddeeddamtee kaan Itoophiyaadhaa fidattee dhufteedha. Kaan immoo asumaan Arabaan guddeeddamteeti jedha. Waliisaa kan naaf hin galle baay'ee tokko kan nama gaddisiisu. Yeroo baay'ee shamarran keenya biyya keessattis ta'e biyya namaattis dhufanii boqonnaa kan hin arganne eenyu jettan shamarran keenya jechuudha. Maaliif yeroo hundumaa gadaantummaatti ilaalama? Nagaan isin gaafachuu hin dagane, nagaaf jaalalli Waaqayyoo haala bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboleewwan koo amantaa biroota taayyoyyaa ashama harka fuune isiniin jecha. Egaa warri maatii kootiif maamila taatan laayik sheer gochuu hin dagatina. Warri maamila koo hin taane immoo koottaa maamila kootti dabalamaan isiniin jedha. Har'a akkuma jalqaba dubbadhetti obboleettiin keenya kun Beerut keessatti argitaniiti jirtu kaleessa liivii irratti armeen ishii waan jette armeen ishii naannoo ji'a 9 jetti mucayyoon garuu ji'a 8 ji'a 7 jedhu jechuudha. Yeroo sana wanti gaafii naaf hin galle keessaa tokko maali yoo jettan dhalli namaa gaafa biyyarraa dhufu mirmaraa dhiiga ulfarraa bilisa ta'u guyyaa deemturree guyyuma deemtu sanarree kenniteeti kan dhuftu akka ulfataatee fi ulfantaan. Kanaaf immoo ana gaafii kanatti huume mucayyoo suni mucayyoo irras laallamuun hin danda'amu. Gaafa jalqabaa Araba wajjin hin ciisetan Arabni na gudeede jette. Achi deebitee garuu Arabaa miti gaafa deesse jedhan namni osoo akkamiin ana gaafii kanatti ta'e har'a argite ganama isaa deesse jedhamti. Osoo namni ji'a ifixin akkamiin otoo fayyaa deemaa jirtu ciniinsuu malee. Ani baay'ee tokko wanta na gaddisiisu keessaa maaliif ijoolleen keenya kun yeroo hundumaa akkasiin miidhamti biyya keessattis biyya namaattis yeroo ammaa kana dallaalonni Beerut irraa Dubaay jedhanii Dubaay irraa fidanii asitti ijoollee gurguratanii qarshii isaanii ittiin nyaatatii jiran. Har'a haati kun waa takka hin qabu abbaa maleen isaan guddise jettee gaafa boochu argitaniitii jirtu jechuudha. Gadaantummaa yeroo hundumaa akkanatti maaliif nutti dhagahama? Beerut kana keessa gifiin ijoollee keenya irratti hojjetamaa guyyaa guyyaadhaan oolu hangana miti. Kuni Waaqayyooti ishii karaa miidiyaatti ishii fide garuu meeqatu gola keessatti rakkachaatii jira. Lakkoofsa hin qaban jechuudha. Ijoolleen keenya kan miidhamaatii jiran, kan gudeeddamaatii jiran, kan daa'ima karaatti gatamanii waan nyaatanii fi waan dhugan dhaban meeqa isaaniitu jira jechuudha. Gudiin Beerut kana keessa jiru baay'eedha jechuudha. Ijoolleen keenya kuni nama biraatiin otoo hin taane zeegaa isaaniitiin gurguramanii birrii zeegaa isaaniitiin gurguramanii akka horiitti gurguramanii jechuudha kan akkasiin ittiin nyaataman. Haati kun cubbuun haadha kanaa isin qabu gaafa akkas gootan isin nama miti. Isin haadharraa hin dhalanne warri ilmoo qabdan daa'ima keessan shamara yoo taate yoorree ilmoo qabaachuu baattan warri akkana gootan dallaalonni akkasiin shamarran gurgurattan. Zeegaa keessan dabarsitanii namaaf laattan kun boru ilmoo dubaraan daa jettanii ilmoon dubaraa sun immoo maal akka taatu hin beektan. Isin immoo maal akka taatan hin beektan. Gaarummaa hojjechuun harkatu namarraa jira. Gaarummaa hojjechuun ofiifi malee nama sanaaf miti jechuudha. Jireenya dhala namaa kanarratti lafa kanarratti jireenyi iyyuu abjuu taatee jirti. Waa takka gochuuf boru cubbuun na qaqqabaayee jennee yaaduuti qabna. Isa har'a qarshii arganne qarshiin nu gammachiistu otoo hin taane gatii boruun kaffalchiisu ilaaluutii qabna jechuudha. Haadha keeti obboleettii teeti boru daa'ima dhaluu dandeessa. Kan daa'ima of jalaa qabdus argitaniitu jirti. Daa'ima dubaraati kan of jalaa qabdu intalittiin akkasiin viidiyoo ishii waraabdi. Gadi baateeti immoo uummanni Oromoo dhugaan koo naa baateerti isaan sobdoota akkasitti sobaanna wanjalan jette. Nuti imbaasii hin qabnu argitaniitu jirtan. Gaafa paaspoora jijjiirrachuu deemtan duratti nama gaafatu. Har'a mindaa sii kaffalamaa jira. Warri kee akkam keessa siin jiru nagaa isaaniitti birrii siif kennu damooza keessii dabalu jedhanirra siin gaafatan miila isaanii walirra kaawwatanii gatii paaspoora ittiin asaada siif ta'e qofa seenyuu jedhu. Duratti akkana hin turre isuma duraa sanarree wayya amma otoo hin taane duratti irree si gaafatu akka miidhamanni siif ta'eera. Maal keessa jirta mindaa keenya ni siif kennu jedhaniiti kan nama gaafatan innammaa imbaasii hin qabnu jechuudha. Dhiiga ijoollee meeqatu as keessatti dhangala'eetii jira. Lubbuu ijoollee meeqatu kumaatamaan kan lakkaa'aman biyyuma Beerut kana keessatti lubbuu nama meeqatu badeetii jira jechuudha. Har'a gaafa as teenyaa asuufnu nutis boru nu qaqqabaa jennee waan tokko gochuudhaan dura nutillee boru wanti kun nu qaqqabaaye nu miidhuu danda'aye.
wanti kun yoo boru nu gatii nu kaffalchiisa jennee yaaduti qabna hanga zeegaa keenya dabarsinee namaaf gurguran ana baay'ee tokko gaafii natti ta'e maaliif taanan mucayyoon deesse namni da'e tokko yoo ofii keenyaaf deenyee dhukkubbii da'isaa beekuu baanne namni har'a da'ee akkamitti boru dhaabbatee akkamiin dudda isa kamiin dhaabbateeti kan eenyu jedhu kan daa'ima dahuu dhiisati gaafuma isin dhukkubeeyyuu ijjechuun hangam akka namatti ulfaatu. Maali akkamitti namni da'ee akkamitti ganama isaa dhaabbatee intarvii taasisa mucayyoo kanarra immoo ilaalina sodaattitti ta'uu danda'a. Otoo waan barbaade ishii godhanii namni tokko ishii bira hin jiru waan ta'eef akka barbaade ishii godhuu danda'u. Kanaaf mucayyoon irree ija ishii keessatti gaafa sodaattu hangam akka nama marartu kun laala. Kanaaf waaqayyoon haqa mucayyoo kanaas yoo deesses baga waaqayyoon nagaadhaan ishii hiike waaqayyoon immoo haqa ishii biyyaan fidadhee dhufe jetti. Erga biyyaa fidattee dhufte hanga jiini ishee akkasiin gaffa'aa deemu garaa ishee gaffa'aa deemu kana akkamitti zimmi jettee hojjechiiste. Maaliif maaltu si mudate eenyurraa himaa jettee isheen gaafatin. Kanaaf baay'ee nama garrama jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Wanti beeruut kana keessatti ta'aatii jiru jechuudha. Wanti guyyaadhaan ijaan argaa oolu, wanti gurraan dhagaa oolu, isin kan miidiyaa irratti argitan kana qofa jettu. Ilmoon namaa mana keessatti nyaata dhabdee birriin hin kaffalamuu fi meeqa isaaniitu dhiiga bu'aatii jira jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Osoo dallaalonni akkas godhan nurraa dhaabanii waa gaarii ture. Kanaaf viidiyoon koo har'aa kana fakkaataa yoo viidiyoo kana jaalattan laayik sheer gochuu hin dagatina. Akkasuma maamila koo naaf ta'an isiniin jedha galatooma.